Reefi uummata tokko wajjin uummata san situ natti naqee na arrabsiisaa miti. Dantaa keetiif asii aragatan. Ani arrabsaan hin jenne, ani arrabsaan jedheera. Hin beeka'ee situ natti naqee na arrabsiise malee wanni irratti. Ani hin jenneen. Oi, gadoo maalii wanni barbaaddu achiin deeffachuu barbaaddaa? Ani hin jenneenis hin jee baar. Asoof kabajje baay'ee gaariidha jetti maal. Wallaahi asoof kabajje baay'ee baay'ee gaariidha. An baay'ee si kabajee jira sitti maami. Jara san kanaa rabsiifte si malee. Si galee? Ani barsitti meeti jira ani isaan Maaliif si kabajuun kiyya harka sirra qabuun kiyya kana wanni ta'e? Ani bar waan uummanni asirra sitti haasa'u kana guutuu asoo dhaga'u asoo waan sitti waan sitti agarsiisu guutuu asoo beektu indoom gastii wanni namoota wanni irratti illee na arrabsiisuu eegalte. Si arrabsina natu arrabsaa jedhanii. Ani arrabsaa jedheeni jira wallaan hin jenneen maal taate osuma taphannoo ati dhufteen waliin galchaa jennaan isaan indoom si arrabsinaan ani isaan biraa ba'e jechuun ani ati waan fedhellee nama utuu waan fedhellee jettu jechuudha ani haati namaa. Jara sun eessan na beekan takka argee hin beeku bara situ na arrabsiise malee jarri eessa takka na beekan jedha. Dantaa keeti kan yoo si beeku baatan maarra kan dhalli takka si beeka eenyummaa. Ani jara hin beeku jarri nan beekan jarri gini kadhattuu wayii na fakkaatan kadhattuu warra TikTok kana gubbarraa kadhatu gini ani jara hin beeku ammoo. Yoo kadhatanis kadhachuu Kanaaf gastiillee dhagaye gastiillee kanarratti dhagaye wanni sana gurbaa inni kana gubbarra jiru sana. Inni gastiin itti dhagaye jennaan arsii jalaa qabe. Wayitan dhufu isin nama afuriin jirtanii jechuudha. Taa'anii arrabsanii hin jedhanii. Foon amantaa foon waraabessaa nyaatu keessa taa'ee abbaa caalii naara nu qeequ amilee maaliitiin ni booni? Baay'ee foon waraabessaa jedha akka baaybiliitti immoo bar foon namaa nyaachuun udaa nyaachuun minaamin ni eeyyamama bar baaybilii keessatti. Ani garuu akkana jechuun barbaadu ani lallabduu miti. Isiniin galee ani kitaabni uma barbaade yoo haasaa oole ani nan dakkalu jechuudha. Foon namaa hin nyaattanii jedhe foon namaa hundaatu nyaachuun siniif halaalii jedhee jira baaybiliin. Ammallee waan hedduu jechuun wallaahi ani immoo waan kana keessa seenee laaquun barbaadu jechuudha waan hin beekne keessa waan nama takka tiksii nama takka argeedhaaf dubbachuun beeku. Uummanni kun qoy maaluma waanuma arge haasaa garuu maal baalagaan isaa ammas narratti argatammoo jazbaan kun. Hoo. Dhageessanii waa'ee amantii ka'ee lallabuu laata? Mucaa kana mulicha nu argee masal boqoo himta. Hin dhufne nu. Dhiisaas jalatti narratti hin barreessinaani waa'ee amantii jechuudha. Ani ajandaa numti kaan iyyuu nagaa ganaa waa'ee amantii natti dabaltanii ani osuma kitaaba keessa boru maaliin jedhaan uummata kanaan boru iftaan maaliin jedhaan jedhee osuman baaybilii olii gad oofu irriba dhabee takkaa'uu jechi keessanis waannoodha maali maqaan isaa kitaabnis mataa hiikee booda baqa maraattu naan jettanii ammayyuu naan jettanii. ስለዚህ ani ከራስ አጀንዳን kiyyayyuu nagaa jechuudha ani waan biraatti immoo nan galchina. አይምቃኝም እንደ እኔ ራሱ ወላሂ isiniin kun bara. Taap dhiistanii? Ayi Oromoo 100,000 illee na galchuun isinitti ulfaate. Mee yuutuubii kiyya mee deemaatti sabiskiraayib naaf godha. Yuutuubiin kiyya immoo kan jiru piroofaayilii tiiktookii kiyya jala jira. Yookaan immoo feesbuuka kiyya jalaarree argachuu dandeessan jechuudha. Deemaatti sabiskiraayib naaf godha. Waa'ee namicha sanaallee achirraan isinitti isiniif maalirra gahamee akkam taatanii warroonni jettaniif achirraan isiniif kaayetiin ture. Invite expired ይላል። ለምንድን ነው? Waan gaarii maal dalagaa jirta? Waan hedduu dalaguu jira. Namicha fayyaa qabu wallaalaasi. Wallaalaasi. Raawwannaa jechaa buluti jechuudha. Qoy uummanni kan kee martinuyyuu narratti duula banee qoy. Qeerroo. Ati qeerroodhaami? Kana durallee ati mucayyoo takka boosisaa turte jedhanii jiran ani dhagee jira iccitii kan kee. Mucattii Yaa? Mucattii tan boocisaa Wallaahi ture. kan kee dhagee jira. Ati dubartii takka illee boocisaa turte jedhani. Ati geema taphattaa leenca nama kennitee amma waa takka harka irratti waa takka illee dhabnaanii kara kana dhufte jedhan dubartoota boocisaa turte jedhan. Ati leenca namaa kennaa turte amma immoo imimmaan dubartootaa gadi yaasuu jala qabdi. Eenyutu akkas jedha qoy? Wallaahi akkas naan jira naan dhagee jira bakka ani iccitii kan kee hundayyuu ani qeerroo namti kun isa kam akka ta'e wallaalee malee iccitii kan kee dhagee jira. Geemii namaa kennee gaafa kan kassaree eegas mucattii boche. Wallaahi akkas naan jiran. Banni ajandaa ajaa'ibaa fiddan ammoo maqama kiyya kana ka fedhe haa ta'uti rakkoon qabu beektaa. Maqaan kiyya ka fedhe na naaman yookaan qeerroo yookaan jibbaataa. Boontuu Jimmaa boochisteertaa jedhan ati qeerroodha maqaan kan kee Boontuu Jimmaa boochisaa turte jedhan. Taadaa yoo akkas ta'e sillee amma si boochisaa jira jechuudha barkanuma. Maqaa qeerroo hin dhayini. Wallaahi qeerroodha jedhan. Qeerroon Jarri reefi yoo akkasuma jedhanii na yaamanii garuu haga ammaatitti jechuun jara gurbaa saniin argadhaan kareefi san eenyu kan maali maqaan isaa Boonaadhaami TikTokii isaa isarra na barreessa yoo nama sadii illee qabaate irratti cufa isaa nama sadii yoo haa qabaatu yoo dhaqee keessa ta'e TikTokii isaa namaa miti gurbaa Boonaa jedhu Boona maqaan isaa Boonaa moo Boonsaa jedhasi azala na barreessa. Uqsum billahi itti ol isin naqee waan inni ittiin kadhatu san irraa fuudha. Awwalee moo? Miti kun hiyyeessa kun homaa hin qabu kun halkan Rabbi Yesuus mana itti cufee tumaa bula kana marraa inni godha kana kun daalachaa'e qallaa kun hin jiru kana maal godhan kanaa miti. Ka'anii karee fi san malee kun kana maal walitti malee dhufe kabalaa xiffi xiffi itti kennita sii gala galgala namichoon mana itti cufatee tumaa bula. Maal godhaa wanni gara biraa wanni jechuun ofiisa sana sun asfallaa jedhan amma nama dhabe. Fakkeenyaaf duraan garee maalii walii qaqqabee minaamin jedhaa hin jiru. Ati qoy maalirra geetti mee wanni maalirra geetti maal gootee jirta yaada maal gootee jirta naaf? Lakkoofsa kan kee naaf kenni bakka rakkoo qabu. Lakkoofsa kee naa kenni? Lakkoofsa keetiin si yaa dubbisu. Okay, maashaallah arra bareeda jirta. Miti bar maashaallah yookaan Messengerii kan kee natti himi yookaan immoo qeerroodhuma jedhaati wanniin kan kee TikTokiin kan kee. Naan gara keessatiin si wanni godha lakkoofsi kiyyallee siin kennu beektaa waan biraa waan sii kennu jira. Waan anaasi kan irraa wal agarru bootan irraa wal agarru hin jira jechuudha. An Facebooka guyyaa takkaaf banee cufu jira. Facebookuma guyyaa takkaaf banee Messengera achirraa naan si godhee walitti dubbannee yaa malee wanni Lakkoofsa kan kee naa kenni lakkoofsa kan keetiin barbaada. Lakkoofsa kiyyaa ani tokkoffaa dursa waan biraatirraan si dubbisa wayita walii gallee jennee lakkoofsa kiyyee kenna beekta. Anama lakkoofsa kee hin qaba bara. Yoo lakkoofsa keetirraan kan argamtu taate lakkoofsa kee hin qaba garuu lakkoofsa sanirraa si dubbachuun barbaada. Wallahi mucaa. Lakkoofsa Itoophiyaa yoo ta'e jechuudha. Itoophiyaa maal kun lakkoofsa Lakkoofsi sun lakkoofsa Itoophiyaati. Xayyib ishi lakkoofsa kan keetiin na dubbise ka ayyee taateerti. Ayyee taa'ee lakkoofsa kan keetiin na dubbise. Dhageeffadhu amma walii gallee jirra. Dubbii amma har'a gabaabsinee wanni goone si galee waliin haasofnaa jechuudha. Garuu yaada lama dubbattu kana wayititee namni gastiisitti seenee si awwaakabee minaamin jedhe namoota san jala wanni godhe. Waa'ee gastii minaamin dhiisitii lakkoofsa kan keenaaf kennii siin jedhe bar sawuyye. Lakkoofsa gara keessattiin sii barreessa siin jedhe jechuun lakkoofsa osoo hin ta'in karaa ittiin wal agarru gara keessattiin sii godha jedhe dhageeffadhu. Anaaf wal arguudha wanni guddaan dhageeffadhu kaa. Hayyee Feesbuuka lama qabda ankeetiin sii dawwalaati ati immoo kan biraatiin nu dawwaluu dandeettaa? Feesbuuka keetiin sii dawwala. Ani si baruu fedhami? Jechi kiyya wal barra siin jedhe Feesbuuka kiyya dhagaye Feesbuuka kan keetiin sii dawwala. Ati Feesbuuka qabdaa ifii keetii dhuunfatti ka biraa qabdaa xiqqaa wayi. Hin qabu. Feesbuuka xiqqaa wayii yoo qabaatte an keessaniin sii dawwaleetti ati ammoo ka haaraa kan ka biraa ka qabdu san wanni gootee. Hin qabu. Wii bannaat kan mana madaabiin jiran ani iyyisiisin. Hin qabu ani Feesbuukii biraa yookaan Feesbuuka kan keetiin na dubbisi yookaan immoo lakkoofsa kan kee naaf ergi bakka. Ayyee bakka waan keessan waan gara keessatti si dubbisu anas si mijeessa waan takka rakkoon qabu kun naa ta'ee jira. Gara keessatti waan takka wal dubbifnaa kanaafuu yoom walaa dubbifnu? Yoom isitti tolu? Ani amma yoo barbaadde rakkoon qabu ani jechuun ani waan tokko irra maali guyyuma guyyaadha waanuma kana cuunfaa oolla waan tokko irra ga'uun barbaada bakka. Ati kara keessatti si dubbisuudha miti yaanni Yoo kee tokko yaa wallaahi guyyaa kana miira keessa seenee waan baay'ee dalagaa ture. Viidiyoo waan baay'ee illee maxxansuudhaaf yaadaa ture si galee. Viidiyoo maalii? Kanaaf waan baay'ee illee maxxansuudhaaf yaadaa ture yoo Tiktooka kiyya kana jala seentee dhageette jechuudha. Maal? Tiktooka kiyya kana jalatti waan maxxansee yoo agartee jiraatte miira keessa seenee waa maxxansee ture. Garuu reefii tanaa live irra ture ani dhageeffadhu kaa. Reefii tana live irra ture sagaleen kiyya hin jiru. Si dhaga'u jira bar maaliin Gammachuu maxxansa? guddaa qaba. Wallaahi laziim gammachuu guddaa qaba amma. Dhugaa sitti Maal? Amma gammachuu guddaa qaba. Dhageeffadhu. Harka kennuu keetitti baay'ee gammadee jira. Wayi gude. Isaan harka kennuu fi harka kennuu dhabuu miti bar amma aniyyuu suma kanayyuu si baruudhaan fedha beektee tokkoffaa irratti ati akkaawuntii kan keetiin na dubbisuudha. Si galee malee akkaawuntii kiyyaa na Bakka waan itti wal dubbisnu gara duubatiin sii godha dhageeffadhu sun rakkoo hin qabu. Garuu viidiyoo kee ilaalee viidiyoo ati maxxansite baay'ee natti tolee jira. Namoota duraan yaada kee hubatin illee yaadni namootaa kun sin baasu. Yaada an siin jedhu kana si baasa. Uummanni kunis sin baasu. Sirri uummanni si jaalatu hin jira. Waan kana ka irra caalan isaanii wajjin hin dubbatin asii achi hin gorin maalii ka siin jechaa turan sun maaliif akka isaan siin jechaa turan hin beekaa jechuudha. Dhageeffadhu kaa please please na dhageeffadhu daqiiqaa muraasa. Walii gallee tadda deemna. Walii gallee tadda deemna please na dhageeffadhu. Kun deemee kun qeerroodha jedha kun afarsoo jedha kun maaloo jedha kun qaadii jedha kun maaloo jedha. Shu yaani Na dhagaye. Badhaan dhiifamata kan barbaadu jiru. Ish dhagaye kaanaan dhageeffadhu sitti ma walii galla. Amma walii gallee jirra. Wanni gammachuu guddaan itti qabu tokko uummata kanaaf dheengaddallee waadaa seenee ture. Ati wayitan dubbannu na jala hin dubbatiniiti na dhageeffadhu eegasi carraa seenisa. Abbuu dubbadhu waluma qixa dubbannaa sodaa kan kee hin qabu. Laal. Dheengadda maal siin jedhan? Uummata irratti uummata bal'aa irratti harka micciiree fidaa isiniin jedhe Oromoo. Qasaman billaahi harka micciiree fidaa isiniin jedhe. Harka micciiree akka fidu abdii guddaa qaba garuu gara keessatti wal dubbifna. Yaada yeroo namni asii biraa ba'ee fakkeenyaaf gastii namni sitti ol koree maal gootaatti dheeta maal gootaa keessan dubbifta midhaan biyyoo siin jedhan yaada kee akka hin jijjiirredha. Yaadni si baasu yaada amma qabatte kanaa fi amma qabatte kana qofa. Sitti hima. Anallee gara biraatti nan oofin. Anallee uummata kana biratti nan jibbisiisin. Ani akka jibbamtu bara hin barbaanne bar garuu akkaawuntii kan keetiin na dubbisiisin jechuu jira malee ani namni si jibbus jechuutti hin jiru. Ati anaaf illee gaafa yaaduu qabda bara isheenyu jedheetiin si dubbisa qo'e. Ila uummanni as jala jiran kuni guutuun isaanii na arrabsan. Dhugaa sitti hima. Fiqiriin uummataa si bira jira malee ana bira hin jiru. Dhageeffadhu. Wallaahi lazim. Fiqiriin uummata kanaa haga firii xaafii na bira hin jiru. Garuu uummata kana waan godhe hin qabu. Sababa makeetirraan jechuudha. Ana mallee taanaan hin beeyta. Keessan waa baay'ee sitti himee jira. Ani qaama si duuba jiru san barbaada irra caalatti keessan na dubbisii naasitu furuu danda'a sin jedhe. Ana waan gaarii naaf goote yaani kaatee dhuftee Feesbuuka kan koo haa gootee Tiiktookii kan koo keessa seente namni jechuudha namni biyya ormaa jiru maatiin qabu firaan qabu maatiin isaa firri isaa wanni hundi isaa bilbila isaatti siif gale. Akkana gootee yaani si miidhuu barbaadee miti uummata biratti jibbame ati akkana taate akkas taate naan jetta yaani anaaf waan gaarii goote. Bara natti nama baay'een na beeka beektaa haga keetii namni na beekuu baatus nama baay'een na beekan dhugaa sitti hima. Asoo amma gadi ba'ee viidiyoon baya garuu waan kana xumuree gadi ba'e jechuudha. Namoonni akkamiitu na aarsa? Namoonni akka kalee ka akka fakkeenyaaf maqaa namaa dhahee lolaa ture barkalee. Gastii kee keessatti miira keessa seenee warroota ani ijaan arge wayita fuula kee duratti as ba'anii jedhanii dubbatan wayita san ani wayita bar footoo isaanii viidiyoo gubbatti wanni koompitara gubbatti ilaalu acheetti na akka nama wanni natti caffaran warroota akkasii san jechuudha. Kanaafuu ammaati wareegama hundayyuu in kafalaa uummata kanarraa eega jette na wajjin kafaltaa gara keessatti sii dhufa. Wajjin hin kaffalu, garuu immoo waan beekuu qabdu tokko, wallaahi namoota jechuudha, namni nama kan kiyya jedhu, nama kan kiyya namni kun jedhu, nama naaf yaadu, nama naaf dhibbatu, nama yeroo uummanni Oromoo hundi natti duulan garuu nama muraasa jechuudha. Kan natti dhiyaatee na bira jiru ture. Nama san immoo ati na jalaa saaxilullaa ani wallaahi addunyaa kanarraa galuu naa wayyaa. Galatoon. Wallaahi aniyyuu irra caalatti ilaal wanni ati fudhatte kuni baay'ee natti tolee jira. Ata walallee keessa messenger keetii wayita waliin haasofnullee waan yaada badaa natti dubbatte hin qabdu, wallaahi dhugaa dubbadha. Yaaduma bareedaa amma akka dubbattee kana dubbachaa turte. Garuu gastii irratti wayita as dhufan risk kee hunda fudhatanii ati akkana ta'i, ati akkana ta'i, ati itti achi hin deemin, intalli dubaraa akkamitti nama keessan dubbifti, maal jechuu, waan inni achitti si godhu beekanii, waan maalii beekanii, waan kana jedhanii boru ammoo maal barbaadan? Dhagaye, waa takka sitti himaan, Oromoon laal, Oromoo sitti himaa, dhagaye, Oromoon amma anaa miti si jaalatti, adima sitti himaa, dhaggeeffadhu. An Oromoo waan gaarii isin dalaga malee waan badaa isin dalagu nallee nan jibbinaa, wallaahi dhugaa isin jedha. Garuu maal isin jechuu barbaada? Oromoon gaafa namni jiru osoo hin taane gaafa namni du'e profile nama kaatti takka jedhe. Gaafa namni jiru osoo hin taane gaafa namni du'e follow nama gooti sadi jedhe, lama jedhe. Gaafa namni jiru yookaan immoo gaafa namni miidhame ittiin follow nama guddifatti jechuudha. Akkasuma follow keellee gaafa duute si guddifti. Amma warroonni gabbaasii waan fedhe haa fiduuti hin dubbatinii dhiisi, rakkoon qabu homa inni fidu takkayyuu hin jiru warroonni isin jedhan kun, wallaahi warroonni nama hunda caalaa osoo wanni tokko gabba'e sitti kofulan jara malee nama biraa tokko hin jiru. Qeerroo dhageessaa? Ati qeerroodhumaan immoo ani har'uma kana maqaa qeerroo yoo dhagee ani akkanumatti qeerrootti na shakkee jira, ishee hin beeku ani maal akka ta'e. Booniyye jedhi nama. Dhaggeeffadhu. Ila dhaggeeffadhu, wallaahi dhaggeeffadhu, dhugaadhaan sitti himaa jechuudha. Namoonni har'a ol baasii yookaan olaa baasu dantaa isaatii akka barbaade haa godhu waan akkanaa akkanaa jedhanii waa mada namni jechuudha, namni madaa'ee arge malee madaan nama tokko gaafa madaa'u hagam tokko akka nama dhukkubu hin beekan, siif galee? Kanaaf jechuudha, jechi namaa maal akka nama godhu, jechi namaa hagam tokko akka hamilee nama cabsu, hagam tokko akka hiriyoota kan kee keessaa hamilee si cabsu, hagam tokko namni kun jechuu namni online irratti argitu kuni ati waan gaarii umurii kan kee guutuu dalagde, waan badaa guyyaa takka dalagde, waan gaarii sana hunda fudhatee deema, siif galee? Waan xiqqoo guyyaa takka dogongora xiqqoo dogongorte umurii kan kee guutuu waan gaarii hojjette san si jalaa fudhatee deemaa jechuudha. Kanaaf jennaan ani uummanni kunillee haa baasu, samii naa ba'u, dachii naa buusu, akkana akkas warroon jedhani. Wallaahi ani namni tokkollee akka miidhamu hin barbaadu. Miidhama sanatu arge jechuudha. Isiniin akka nama maal akka gootan, nama akkamitti akka nama madeessitan, akkamitti akka nama arrabsitan, jechi keessan akkam akka nama godhu natu beekaa jechuudha. Wallaahi dhugaa rabbiin isin jedha. Kanaaf jennaan ani namni tokkollee akka miidhamu hin barbaadu. Namni tokkollee akka waa tokko ta'u hin barbaadu wallaahi jechuudha. Nama natti dhiyaatan miti, ani namni diinni kiyya akka waa tokko ta'u hin barbaadu, isiniif galee.